mucaan kuni ayyuu manatti itti cufee maaloo na jalaa banii fincaan na qabee jira jettee watwaataa jirti. Maaliif akka akkana godhe viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa kennu. Tara gaggeessin jedhee bara obsa godhii. Obsa godhii jechuun wanti jala nakatti fincaan qabata. Dhamaadhaati. Ara kun qabu na arrabsi. Innaa faamilii akkuma argita. Akka baay'ee sodaatti deettan fayyadanis moobillee taasisu sodaatu. Moobillee. Kana beeku. Ayyuu moobillee argatu. Akkana namoonni jettee sodaatti deettan fayyadanis fincaan kana sodaa arguma kana irratti muudaan fincaan. Maarra fincaan homsu dawween. Sumatu miicca bira. Sumatu miicca. Ofii keetiin miiccita gadi baastee ganama amma hojjeta. Dirqama akkatti na wajjin jiraatu mustaan agarsiisa ishii. Ofii ajjeesoo kan lafa sirrii kala keessa. Homtuun jiru maayoo ajjeessa achi keessa. Fayyaa qabda sammuu nama fageessee. Homtuun jiru. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaalaa Itiyootuub waan jalatti argamtan akkam fayyaa jirtu annagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jechaa warroonni viidiyoo kanaaf haarawaa taatanii laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas immoo warroonni koomentii naaf gootan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha. Egaa mucaan kun akkuma viidiyoo irratti argitanii ayyuu ji'oota muraasan dura sababa addaatiin hiisistee turte jechuudha. Eega hiisistee booda immoo mana hidhaa yookiin mana sirreessatii eega bahee booda bakka ayyuun jirtu barbaadeeti kan inni ayyuu manatti galchee mana isaatti itti cufe jechuudha. Isheenis na jalaa banii fincaan na qabee jira na jalaa banii jettee kadhachaa jirti. Garuu gurbaan kuni ayyuu dhaga'uu hin dandeenye jechuudha. Sababbiin inni manatti itti cufee ishii iyyisiisaa jiruuf immoo ani ayyuu jaaladheen jira. Isheen eega sayidoodhaan adda baatee ani ayyuu baay'een jaaladhee baay'ee keessi koo itti na kufee baay'ee keessi koo itti na miidhamee jaalala ishiitiin miidhameen jira. Isheenii nan hubattu isheenii na tuffachaa jirti. Ana dhiisteeti nama ishee hin barbaanne yookiin immoo nama isheef jaalala hin qabne jaalachuudhaaf shaakallii taasisaa jirti. Fakkeenya akkasiis kan itti kaasee Aamuudha jechuudha. Aamuuni ayyuu hin jaalatu. Yeroodhaaf itti fayyadamee dabarsuuf yoo ta'e malee Aamuun ayyuu hin jaalatu. Ani immoo baay'een ayyuu jaaladha. Isheen immoo ana hin jaalattu. Yoo Aamuuni dhugumaan dhugaatti ayyuu nan jaaladha jedhee itti deemee wanna kana dhiisuun danda'a. Garuu immoo hanga sanatti cal jedheetuma mana kana ishee hin baasu jedheeti mucaa Abdiin jedhamu suni. Kan barri itti cufee jechuudha. Ani jaalala isheetiin miidhamee jaalala ayyuutiin miidhamee ani namaa miti. Ani eenyu gadi nama jaalachuus danda'uudha. Nama jaalatamuus danda'uudha. Kanaaf jennaani sinis naaf hubadhaadha natti hin murteessinaa jedheeti miidiyaa irratti ba'ee kan dubbatu jechuudha. Inni dhugaadha. Jaalalli ayyuurraa si qabuu danda'a. Garuu hamma danda'ametti jaalalaan itti dhiyaattee jaalalli akka isheen jaalala keetiin qabamtu gochuu qabda malee manatti itti cuftee na jaaladhuun jaalala hin taatu jedha weellisaa yeroo sirbu. Ammas taananii na jaaladhuun jaalala hin taatu. Yoo ayyuuni sin jaalattu taate ati lafaa kaatee ani si jaaladhee jira jettee barri itti cufta taananii ibidda manatti of qabsiisuu ta'a. Dhugaa dubbachuudhaa fi ibidda manatti of qabsiisuu ta'a jechuudha. Ayyuu amala ishii kanuma beektu. Ijoollee dhiiraa meeqa akka qabalte
ijoollee shamaraa meeqa akka kabalte kun siifis nuufis haaraa miti wanna argaa jirtus wanna arginee darbines jechuudha. Kanaaf jennaan obboleessa ko ibidda manatti of hin qabsiisin. Ayyuu manatti itti cufte jechuun ibidda ol galchitee mana keessaa boba'u bishaan malee karra cuftee ala teesse akka jechuuti. Kanaaf jennaan yoo jaalalti ayyuu si qabdee okkee amansiisi itti siqiiti malee ayyuu ani dirqamaa si jaaladhee jira jettee dhiifama ani jaalala sirraa qabamee jira jettee barrii itti cuftee teechista taanaan barrii itti cuftee teessista taananii balaa ofitti fiduu ta'a. Ayyuun gaafa ati barrii of isheerraa bantu akka si gootu hin beektu. Si kabaluu dandeessi, warree sirraa muruu dandeessi, yommuu morma dadhabde kaan sirraa muruu dandeessi. Kuni hundi isaa riiskiin kun hundi akka jiru beeki. Kanaaf jennaan yaabdi jireenya keetirratti hin qoosinii, ayyuus immoo hin miidhini. Ayyuun tuni nama kabaltuudha iyyuu malee garaa keessaa waa hin qabdu jechuudha. Garaa keessaa waa hin qabdu. Baay'ee garaa laafettiidha. Baay'ee garaa laafettiidha. Kanaaf jennaanii jaalalaan amansiisi. Yoo jaalalaan amansiiste isheen sitti siquu dandeessi. Isheen sitti siquu dandeessi malee dirqamaan ayyuu jaalalli naqabe jettee ayyuu barrii itti cuftee taa'uun ibidda manatti of qabsiisudha. Si irra deebi'ee sitti himaa ibidda manatti of hin qabsiisin. Tasgabbaayi taragaaggayitii jaalalaan siigalee jaalalaan osoo miira aarii keessa hin galini si akka dhiirummaa sitti dhaga'amuu danda'a. Garuu akkas miti. Ayyuun dachaa gootee si deebisti. Osoo miirra akkasii sitti hin dhaga'amini tasgabbaayitii ofuma keetii tasgabbaayitii of tasgabbeessitii dhuguma naan jedhanii jedhiitii of tasgabbeessitii gara jaalalaatti deemi malee dirqamaan ayyuu jaaladhee jira manatti galchee koo taasisaa haadha ijoollee kootii taasisa jechuun nama ibiddaan taphateedha. Nama ibiddaan taphateedha. Kanaaf jennaanii ayyuu eenyu akka taate barii maal akka gootus barii. Kanaaf jennaanii ibiddaan hin taphatin obboleessoo maal taate.